Hallelujah. Iyesus gooftaadha. Amen. Namni hundumtuu sagalee kee yaa Waaqayyo natti dubbadhu na ergi sagalee kee isa na fayyisu. Yaa Waaqayyo si galateeffanna guddifnee maqaa kee ol qabna. Ati guddaadha, ati jabaadha, ati danda'aadha. Maqaa gooftaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Galanni siif haa ta'u. Amma jedhesitu gaas yaa galatu. Akka jedhesitu jiraas yaa galatu. Ati qulqulluudhaas yaa galatu. Ati samo'eedhaas yaa galatu. Ati sahaboo qabuudhaas yaa galatu. Maqaa gooftaa Yesuusiin bara baraan eebbifami. Fayyisaa ilmaan namaa galanni siif haa ta'u. Furii ilmaan namaa Yesuus galanni siif haa ta'u. Yeroo kana saba kanatti dubbadhu sagaleen kee haa dhufu. Inni namaa hiikuu haa dhufu. Inni waanjoo namarraa cabsu haa dhufu. Inni seenaa jijjiiru haa dhufu. In callifnaa dubbadhu Yesuus. In dhaggeeffannaa dubbadhu Yesuus. Iddoon caalu kan kee haa ta'u. Ulfinni kan kee haa ta'u. Ergamaan dukkanaa, ergamaan seexanaa safara kanarra kan naanna'u, qilleensa kanarra kan marsu, fayyina ilmaan namootaan kan mormu, maqaa Yesuusiin kan gubate haa ta'u. Haa gubatun jedhe, haa gubatun jedhe, haa gubatun jedhe. Maqaa Yesuusiin haa gubatu. Namoota kanarra dadhabbii kan buusu, irra kan buufatu, hafuura diddiisaasee namarra kan buusu, kan dadhabbii namatti kan gidhiisu, haa gubatun jedhe. Maqaa Yesuusiin kan ifatame haa ta'u. Sagalee kee nuuf ergi, nutti dubbadhu. Mata duree kootti yookiis dubbii sagalee Waaqayyo guyyaa har'aatu. Mee akkuma dhaabbannee jirrutti ija keenya bannee sagalee Waaqayyo in dhaggeeffanna. Wargeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 1 ka'ee maqaa gooftaa Yesuusiin nan dubbisa. Yeroo kana booddee ayyaanni warra Yihuudootaa ture. Yesuus Yerusaalemitti ol ba'ee karra oolotaa isa jedhamu isa masaraa mandara Yerusaalemitti galchuu bukkeedhaan bishaan kuufamaa afaan Ibraayisxiitti Beetazaataa jedhamu tokko ture. Bishaan sana bira godoo babal'aa 5tu ture. Namoonni dhukkubsatan baay'een, warri jaaman, warri naafatan, warri dhagni isaanii gar tokko du'ee godoo sana keessa ciisanii raafamuu bishaanichaa hin eeggatu turan. Ergamaan Waaqayyoo yeroo sanatti golba bishaanichaa keessa lixee isa irraasa. Raafamuu isaa booddee namni dura bishaanicha keessa lixee dhukkuba kamittiyyuu hin fayyaa ture. Namni waggaa 38 dhukkubsatee tokko achi ture. Yesuus yommuu namicha dhukkubsate ciisu sana arge yeroo dheeraa amma naga'u dhukkubsachuusaa in beeke. Fayyuu barbaadda jedhee isa gaafate. Namichi dhukkubsataan sun gooftaa bishaanichi yommuu raafamu kuufamuu bishaanichaa sana keessa namoota buusuu hin qabu. Ofii kooti immoo ituun itti rakkadhu namni biraan na dura lixee jedhee deebiseef. Yesuus immoo kaayisiree kee fudhadhuutii adeemi ittiin jedhe. Namichi achumaan fayyee siree isaa fudhatee achi adeeme. Haleluuyaa. Ameen. Nooraa isin haa eebbisu. Iddoo kana Waaqayyotu jira. Maqaan isaa eebbifamu. Iddoo kana eenyutu jira? Iddoo kana Waaqayyotu jira. Haleluuyaa. Yaaqoobi mul'ata arge, abjuu abjifate. Abjuu tamii arge ergamaa Waaqayyoo maslaalii irra ol ba'anii gadi bu'an arge. Utuu Esawu baqatu dhagaa boraafatee utuu rafu bakkeerra jechuudha. Mana keessa miti, mana qulqullummaa miti. Utuu Esawu obboleessa isaa baqatee bakkeetti utuu baqatu dhaqee dhagaa boraafatee rafaa jira. Utuu rafuu garuu ergamaa Waaqayyoo maslaalii irra gadi bu'anii ol ba'an arge. Maal jedhee? Iddoon kun attam sodaachisaadha, kun mana Waaqayyooti jedhe. Haleluuyaa. Iddoon itti sagalee Waaqayyoo akkas dubbatamu, namni itti fayyu, namni itti hiikamu immoo maali jettanii ree? Iddoo argama Waaqayyooti naan hin jettanii? Haleluuyaa. Haleluuyaa. Egaa isinitti dhaga'amu jedhe. Akka nama qobaa taa'uu yookiis akka nama lafa duwwaarra jiruutu hin taane
akki waaqayyo jiru isinitti dhaga'amu maqaan isaa eebbifamu mee waa'ee fayyisuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kana ilaalla iddoo kanatti wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 1 kanatti kan arginu namoota dhukkubsatan namoota gosa dhukkubaa baay'ee dhukkubsatan isaan kan dhagni isaanii gar tokko kan du'e warra naafatan warra jaaman dhukkuba garaagaraatiin namoota dhukkubsatan tarii namaa fi wanti muraasni hin danda'ama wanti baay'een isaa immoo hin danda'amu nama waan ta'eef Yesuus Kiristoosiif garuu wanti hundumtuu hin danda'ama maqaa waaqayyoo eebbifamu bishaanichi yommuu itti raafamu namni jalqaba keessa bu'u dhukkuba kamittiyyuu hin fayya namoonni baay'eenis fayyanii godicha 5 sana keessaa ba'anii hin deemu guyyaadhaa gara guyyaatti namoonni fayyanii ergama waaqayyo dhufee araasu yeroo itti inni dhufee raasu keessa bu'anii fayyanii sokku garuu nama keessa bu'uu dadhabe tokko ture nama namni gargaaru dhibe tokko ture nama namni harka qabu tokko dhibe tokkotu ture waggaa 38 guutuu nama bishaanicha bukkee taa'e waggaa 38 jechuun baay'ee yeroo bal'aa yeroo guddaadha dhiphina waggaa 38 gooftaan Yesuus Kiristoos garuu dhufee irraanfachiise haleluuyaa waggaa 38 guutuu achi ciisa yeroo bishaanichi raafamu namni keessa dhufee buusu hin jiru ofii isaatiin immoo dhibeensaa itti cimaa itti jabaadha waan ta'eef keessa bu'uu hin danda'u gooftaan Yesuus Kiristoos gara raafama bishaanichaa sana bukkee hin naqee guyyaa tokko akkasumatti bare namichi waggaa 38 akka inni bishaanicha bukkee ciisaa jiru hin bare hin gaafate maal barbaaddati yeroo mana ga'u kana maaliif iddoo kana ciifte jennaan gooftaa jedhe yeroo bishaanni kun raafamu jedhe namoonni hundumti nu dursanii na dura lixanii fayyanii ba'u ani utuun itti rakkadhu waggaa 38 nama keessa na buusu dhabe utuun itti rakkadhu waggaan koo asitti dhume jedhe gooftaan Yesuus Kiristoos yeroo bishaanichi dhufee raafamuun keessa si buusa jabaadhe gaarkan si qabaa jedhe haleluuyaa inni caalu Yesuus dhufeera kana booddee akkasittiin jedhe siree kee fudhadhuutii ka'iitii adeemi jedhe kaleessa keessa buuyyuu hin dadhabe raafamuu bishaanii keessa dafee keessa buuyyuu hin dadhabe amma garuu siree isaa baadhatee ka'ee adeeme umni dhufe haleluuyaa Yesuus gooftaadha akka jettaniin mee ganama kana wantan itti rakkadheedhaani ganama kana ittiin hiikamaedhaani ittiin furamaedhaani dhibee kamittiyyuu nan furamaedhaame maqaa Yesuusin isin irratti haa ta'u isin irratti haa ta'u isin irratti haa ta'u jedhe haleluuyaa kana booddee siree isaa fudhatee ka'ee adeeme siree isaa baadhatee waggaa 38 ciise sila ofiyyuu hin danda'u ofuu nama hin dandeenyetu siree baate haleluuyaa maaltu gooftaaf dadhabama jettan jiraare kan isaaf dadhabamu jiraa rakkinni keessan hin danda'amu dhukkubii keessan hin danda'amu wantumti biyya lafaa kanarraa mataa nama cabsu wantumti yaaddoo namatti ta'u wantumti ba'aa namatti ta'u isaaf salphaa mitiire mee sagalee guddaadhaan salphaadha jedhaanii mee namoonni wanti isinitti ba'aa ta'e jiru wanti isinitti ulfaate baay'ee gad isin qabe jiru yoo jiraattanii kan koo salphaadha jedhaanii karaa Yesuus naaf salphateera jedhaanii yeroo sitti isiniin qabu gooftaan ergamaa waaqayyoo yerootti dhufee raasa gooftaan Yesuus Kiristoos garuu dhukkubsataa waggaa 38 sanaaf yeroo qabuu isaan nadhe hammuma fayyisee ammuma siree baadhate haleluuyaa ammuma fayyee ammuma siree baachuun umnichi kan eenyuuti jettan umnichi inni kamittiyyuu nama hiikuu danda'u kan eenyuuti jettan haleluuyaa waaqayyo bara baraan eebbifamu hin gargaara gooftichi hin fayyisa jabaadhaa ganama kana rakkina kan qabdan waraansa kan qabdan dhukkubii kan isinitti ulfaate dhukkubii kan isin sodaachisu haalli yeroo kan isin sodaachisu Yesuus Kiristoos inni isin amanattan inni isin ganama kana waammachuudhaaf fuula isaa duratti argamtan isa waan hundumaa danda'uti jabaadhaa
wangeeluma Yohaannis kana boqonnaa 9 keessatti inni kun immoo namuma dhaloota isaatii ka'ee jaamaa ta'e. Inni waggaa 38 kun fayyaa madhalatee dhukkubsate. Fayyaa madhalatanii dhukkubsatan warri dhagni isaanii gar tokko du'a, warri jaamaan, warri naafti sun. Wangeela Yohaannis boqonnaa 9 kana keessatti immoo nama dhaloota isaatii ka'ee jaamaa ta'e nama dhalate tokko ture. Hin dubbifna. Yesuus utuu darbuu nama dhaloota isaatii jalqabee jaamaa tokko argee. Yommus bartoonni isaa barsiisaa namni kun cubbuu isaatiif jaamaa ta'ee dhalate isatu yakke moo yookis abbaa isaatiif haadha isaatu yakke jedhanii Yesuusin gaafatan. Yesuus immoo deebisee inni cubbuu hojjeteef yookis abbaa isaatiif haati isaa cubbuu hojjetaniif miti, isa fayyisuudhaan hojiin Waaqayyoo akka mul'atuuf jaamaa ta'ee dhalate malee hojii isaa ana ergee guyyaadhaan hojjechuun anaaf hin ta'a. Yeroo namni tokkollee itti hojjechuu hin dandeenye halkaniin dhufa. Biyya lafaa keessa amman jirutti ani ifa biyya lafaati isaaniin jedhe. Yesuus akkuma kana jedheen lafatti tufee hancufa isaatiinis biyyoo dhoqqeessee dhoqqicha ija namichaatti dibe. Namichaan immoo dhaqii Solo'aan bishaan kuufamaa dhiqadhu jedhe. Solo'aan jechuun isa ergame jechuudha. Namichi yommus dhaqee dhiqatee ija isaatiinis argee deebi'ee dhufe. Ameen. Nama dhaloota isaatii ka'ee jaamaa ta'ee dhalate. Amma namni baay'een fayyuudhaaf isa nagaa ta'ee utuu jiru dhukkubsate. Yookis immoo fayyummaatti dhalatee deebi'ee isa dhukkubsatetti fayyuudhaaf amana. Garuu Yesuus Kiristoos isa ittiin dhalatanitti nama fayyisa. Isa fudhattee fayyidetti dhalattetti si fayyisa. Jaamaa ta'ee dhalate namni kun jaamaa ta'ee dhalate. Garuu haadha isaatii keessaa gaafa bahee jaamaadha. Namni akkasiin fayyadamaa hin yaada namni hin abdataa hin fayyee jedhee namni hin abdataa akka irraatti namni abdii qabaa abdiin qabu. Akka yeroo sittis abdiin qabu ture. Yesuus garuu danda'a. Haleluuyaa. Maal jettan irreessa danda'a waan hundumaa ta'e kanaan. Bara baraan maqaan isaa eebbifamu. Kana booddee maaliif jedhan bartoonni? Maaliif jaamaa ta'ee dhalate? Waa'ee maaliitiif abbaa isaatu cubbame moo haadha isaatu cubbame? Moo ofii isaati sababii cubbameef jaamaa ta'ee dhalate jedhaniin. Yesuus Kiristoos garuu akkas jedhe ulfinni Waaqayyoo akka ittiin mul'atuuf inni fayyuudhaan ulfinni Waaqayyoo akka mul'atuuf malee sababii abbaa isaatiis miti, sababii haadha isaatiis miti, sababii wanta kamiyyuu miti jedhe. Haleluuyaa. Fayyuu keetiin ulfinni Waaqayyoo mul'atu. Har'a harki Waaqayyoo si gargaaru irraan kan ka'e Waaqayyootti galateeffamu. Fayyuu keetiin Waaqayyootti jajamuun jedhe. Haleluuyaa. Namuma jaamaa ta'ee dhalate kana namuma dhaloota isaatii ka'ee jaamaa dhalate kanaani gooftaan Yesuus Kiristoos hancufa lafatti dhoqqeessee ija isaatti dibee dhaqi bishaanitti dhiqadhu bishaan Solo'aam jedhamutti dhaqii dhiqadhu jennaan dhaqee dhiqatee argee dhufe. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Maqaa Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Kaleessa nama jaamaa ta'ee dhalate jedhamee beekama. Isa jaamaa ta'ee dhalate. Yooma maqaa moggaafamu qaba ta'ellee maal jedhame irra caalaa beekama yoo jettanii isa jaamaa ta'ee dhalate jedhama. Mucaa abbaa baluu isa jaamaa ta'ee dhalate. Mucaa abbaa baluu isa jaamaa taatee dhalatte. Yesuus Kiristoos garuu gaafa sana hin kaase kana. Hin kaase maqaan isaa eebbifamu. Narraa kaaseedha isinis. Maqaa ittiin waamaman maqaa rakkinaa inni namarraa kaasu Yesuus azira. Namuma jaamaa ta'ee dhalate kana biyyoo dhoqqeesseetu hancufa isaatiin biyyoo dhoqqeessee ija isaatti dibee dhaqii dhiqadhennaan dhiqatee kana booddee dhufee argee deemuutti ka'e. Namoonni kaleessa jaamaa ta'uusaa beekan, namoonni kaleessa jaamaa ta'ee dhalachuusaa beekan har'a immoo argee deemuusaatti argan. Maqaa Waaqayyoo isa jiraataan seenaan keessan ajijjiiramu jedhe.
Maqaa Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Utuu itti fufnee dubbifnee warri Yihuudootaa mormii baay'ee kaasan. Fayyuu namicha sanaatti baay'ee gaaffii kaasan. Silaa waa'ee fayyina irratti namni dubbii kaasa. Gargaaramuu namaa irratti gaaffii baay'eetu ka'a. Rakkina namaatiif maa rakkatte wanti jedhamu badaan argamu biyya lafaa kanarras. Gargaaramuu namaatti garuu gaaffii baay'eetu ka'a. Guyyaa sanbataatti fayye jedhan. Dubbii baay'een kaasan. Jecha baay'ee kaasan. Garuu namichi fayyeera. Haleluuyaa. Gaaffiin meeqayyuu aka'u. Lolli meeqayyuu aka'u. Fayyeera namichi. Fayyiteetta maqaa Yesuusiin. Seexanni gaaffii meeqayyuu kaasuyyuu. Seexanni lola meeqa kaasuyyuu. Seexanni oduu meeqa kaasuyyuu. Ati fayyiteetta dhumeera. Haleluuyaa. Isa fayyisutti kooluu galteetta. Isa fayyisutti kooluu galteetta. Me gooftaa kanaaf galata kennaaka. Maqaa Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Akkasumallee ammas hojii ergamootaa boqonnaa 3 keessatti in argina. Namicha naafa ta'e dhalate. Namichi kunis naafuma ta'e dhalate. Naafa ta'e dhalate. Isaan kun warra fayyaa dhalatanii deebi'anii dhukkubsatan kan akka namicha bishaan Beetazaataa buqqee taa'u sun. Hojii ergamootaa boqonnaa 3 nan dubbisa. Gaaf tokko Phexrosiif Yohannis yeroo kadhata waaree booddee inni saayitii salgaffaatti gara mana qulqullummaatti ol in adeemu turan. Kunoo namni dhaloota isaatii jalqabee naafate tokko achi ture. Innis guyyuma guyyaatti baatamee dhufee balbala miidhagaa isa jedhamu sana dura in taa'a. Warra mana qulqullummaa dhaqan irraa horiin kadhataa ture. Namichi Phexrosiif Yohannis mana qulqullummaatti ol lixuuf akka dhufan argee horii isaan kadhate. Phexrosii fi Yohannis ijaan isa qaban. Phexros immoo nu ilaali jedheen. Yommus inni waa isaan biraa kan argatu se'ee ija keessa ilaale. Phexros garuu ani meetii fi warqee hin qabu. Waan an qabu garuu siifan kenna. Maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin ka'ii adeemi jedheen. Haleluuyaa. Harka isaa mirgaa qabee isa kaases achumaanis miilli isaa fi gulubiin isaa jabaatan. Utaalee ka'ee ijaajjee adeemees isaaniin wajjin mana qulqullummaa lixee asiif achi adeemee quruphisee Waaqayyoof galateeffate. Namoonni hundinuu utuu inni asiif achi adeemu Waaqayyoonis utuu galateeffatu argan. Mana qulqullummaa balbalaa miidhagaa dura taa'ee horii kadhata. Inni ture isa kana. Isa akka ta'ee baranii waan isaaf godhame kanaaf fajajanii baay'ee raajeffatan. Haleluuyaa. Waaqayyo bara baraan eebbifamu. Nama dhaloota isaatii ka'ee naafa ture tokkotu argina. Sitti immoo maal kadhata balbala mana miidhagaa taa'ee inni fayyina kadhata miti, fayyina eeggata miti. Sababii mana miidhagaa sana yookiis mana qulqullummaa sana namoonni baay'een akkuma keessanarraa kana waaqeffannaaf dhufu. Baay'inaan namoonni dhufu. Isaaniin horii kadhata ittiin jiraachuudhaaf, bultoo har'aatiif, ittiin buluudhaaf malee waa'ee nam fayyaa miti. Waa'ee nam fayyaa biraa galeera namichi. Dhiiseera. Abdii isaan qabu. Yaalii isaas hin qabu. Garuu kan inni barbaadu har'a waan ittiin bulu. Naafa waan ta'eef hojjechuu hin danda'u. Dhalootuma isaatii kaaseetu naafa waan ta'eef nama deemuu ilaala malee takka deemee hin beeku. Argitanii? Nama deemuu in ilaala garuu ofii isaatii nama miilli isaa takka deemee hin beekne. Maal kadhataa waan ittiin bulu argachuudhaaf namoota achi dhufan irraa horii kadhata. Phexrosiif Yohannis immoo mana qulqullummaa sana keessatti tajaajilaaf hin dhaqu. Utuu isaan achi dhaqanii amantootuma dhufe see isaan irraa horii argachuudhaaf jedheetu kadhatan. Maaloo na gargaaraa nan beela'ee jedha. Isaan garuu yaadaan isa qaban, ijaan isa qaban. Maaliif? Gooftaan inni isaan amanatan immoo gooftaa danda'a waan hundumaa akka inni ta'e sammuutti qabatan. Haleluuyaa. Mee Yesuus gooftaa danda'a waan hundumaati jedhaani.
danda'a waan hundumaati jedhaani in fayyisa jedhaani haleluuyaa maqaa waaqayyoo bara baraan eebbifamu namichi sun achi taa'ee kadhachuudhaan beekamaadha ilaa namicha sanaafa ta'ee dhalate isa dhaloota isaatii ka'ee naafa ta'ee dhalate isa waldaa keenya jala taa'ee kadhatu jechuun namoota amantoota yeroo sanaa hin hafne namicha isa yeroo hundumaa balbala kana dura taa'ee kadhatu achitti beekameera balbala sana dura taa'ee kadhachuudhaan nama beekamuudha ammas Phexrosiif Yohannis irraa maal barbaadaa jiranni horii ittiin bulan barbaada horii ittiin bulan barbaada waan ittiin nyaatu waan nama harkaa fudhatu barbaada Phexros garuu akkas jedhe ija keenya keessa nu ilaali haleluuyaa gara Yesuusiin nan ilaala jedhaani in qaada'u jedha illeeyyawu jedhaani gara sana ilaala jedha in qaada'u jedhaani haleluuyaa Yesuus bara baraan gooftaadha kana booddee akka jedhe Phexros nuyi jedhe mee ija keenya keessa nu ilaali in ilaale nuyi warqee hin qabnu meetii hin qabnu waan sii kenninu hin qabnu waan qabnu tokko garuu siif kennina haleluuyaa waan qabnu tokko garuu siif kennina maqaa Yesuusin ka'ee deemi namni dhaloota isaatii ka'ee naafate kun gulubii isaa jabaachuutti ka'e cimuutti ka'e sila danda'e ol jedhee hin dhaabbatu amma hin dhaabbate dhaabbachuu duwwaa miti miilla isaatiin deemuu jalqabe mana qulqullummaa keessa olii gadi hin deeme waan argee hin beekneedha isaaf haaraadha haleluuyaa Yesuus gooftaadha maal harka keessa walitti rukutaa gooftaaf galata kennaa isaaf miilla isaatiin deemuun har'a isaaf haaraadha nama kan biraaf dinqii miti isaaf garuu dinqiidha olii gadi deemee galata waaqayyoof galchuutti ka'e si haa galatu yaa waaqayyo jedhe namoonni hin argani kaleessa nama naafa ta'e dhalate jedhama har'a garuu nama fayye har'a garuu nama hiikame har'a garuu nama galata galchu har'a garuu mana qulqullummaa keessa warra quruphisan keessa tokko ta'e maqaa waaqayyoo sirratti isaa ta'u isin irratti isaa ta'u narratti ta'u jedhaanii mee haleluuyaa maqaa waaqayyoo eebbifamu gulubii isaan jabaate arra waan isin dadhabdan waan isin abdiitti kutattan waan isin naa ta'attanii hin beekne isin irratti haa ta'u amma namichi gaafa sana foon koo fayyaa jedheen miti kan inni kadhatu waan ittiin buluudha akka tasaa garuu wanti irra dhufe waan fayyina bara bara haleluuyaa lafuma rakkina sana lafuma kadhata sana lafuma na gargaara horii na gargaaraa jedhan sana lafa san dhaabna achi ka'ee deeme maqaa waaqayyoo bara baraan eebbifamu ameen rakkina isaa hundumaatti furmaanni argame namichi kana booddee of danda'e nama jiraatu akkuma nama tokkootti nama jiraatu ta'e akkuma nama tokkootti waan xinnoo kadhatta yoo ta'e maqaa Yesuusiin waan guddaa fudhattee galta ganamarraa kana wanta xinnoo saganteetan dhufta yoo ta'e wanti guddaan mana keessan irratti hin ta'a wanti guddaan qe'ee keessan irratti hin ta'a Yesuus waan guddaa si yaada waan xinnoo isin ofii keessanii waan xinnoo yaaddu yaadan isiniif yaadu waan anuma duwwaatu beeka inni immoo yaada waan gaarii isinii gochuudha malee yaada isin miidhuu miti jedha sagalee waaqayyoo ameen isinillee dhibee keessan ishee xiqqootti fayyuu barbaaddu yaadi waaqayyo isin irratti qabu garuu yaada guddaadha ishee dhukkuba foonitti fayyitan sana duwwaa miti ishee dhukkuba xiqqoo sanatti fayyitan sana duwwaa miti bara baraan yaadannoo bara baraan kan isin ittiin isin irraanfanne bara baraan kan isin ittiin gooftaa biraa hin hafne mana keessan irratti hojjechuu barbaada gaarummaa guddaa sana isinitti agarsiisuu barbaada gaarummaa dinqii sana isinitti agarsiisuu barbaada haleluuyaa maqaan isaa bara baraan eebbifamu abjuu isaan qabu gaa namichi inni naafa ta'e dhalate kuni waa'ee fayyinaa kadhachuu warra dhukkubsatan toora bukkee taa'ee warra dhukkubsatanii wajjiniin taa'ee fayyinaa eeggachuu miti har'an ittiin bulaadha malee har'an ittiin bulaadhaaf dhufeetu fayyina guutuu fudhatee gale Yesuus dingata dhufeef dingata isiniif irratti adhufu
dingata isinirratti dhufu ganama kana dingata isinirratti dhufu egaa dhukkuba garaagaraa fiddanii kan dhuftan dhibee garaagaraa fiddanii kan dhuftan egaa bara kana dhibee baay'eetu jira dhibee nama yaaddessu maaliif egaa ogummaan akkuma babal'ate dhukkubnis duukaan babal'ate dhukkubnis duukaan baay'ate rakkinni dhala namaas akkuma kana duukaa baay'ate sanarratti ganama kana Waaqayyo humna isaa hin mul'isa isiniif hin mul'isa abdii kutachiibsaa oduu jibbisiisaa ogeessarraa kan dhageessan abdii kutattanii achittan dhaqee abdii koo fixa isa dhumaan achitti dhaqee ilaala kan jettan Waaqayyo isiniif hin dhufa in danda'an jedhe jabaadhaa dhagaan isinitti hima jabaadhaa inni waan hundumaa danda'a gooftichi waan hundumaa danda'a azira gaa inni waan hundumaa danda'u kanaafi jabaadhaan isiniin jedhe maqaan Waaqayyo bara baraan eebbifamu ankoon danda'amu hin jedhinaa shakkaa dhaxxanii duran dhaabbatinaa gaafanni amantiidhaan ija Phexros faa keessa laale naafummaatti dhalateetu miilla isaa jalatti kufeem namicha miilla keessa jalatti kan kufe haa ta'u maqaa gooftaa Iyyesuusiin miilla keessa jalatti kan kufe haa ta'u jedhe haleluuyaa dandaadha gooftaan dhaloota isaatii ka'ee isa naafa ta'ee dhalate iyyuu hin fayyise isiniin immoo amman fayyisaree Alaazaariin nama awwaalamee guyyaa arfaffaa obbolaan isaa warri wajjin dhalatan foolii jedheera yaa gooftaa dhiisi waa'ee isaa jedhan iyyuu dhaqee Alaazaar jennaan Alaazaar achi as ba'e maal isin immoo fayyaatti jirtu mitiiree awwaalamtanii jirtu isin fayyaatti jirreedhaani lubbuutti jirreedhaani injiraanna sedhaani nan jiraadha jedha addumaan haleluuyaa Iyyesuus gooftaadha inni waan hundumaa danda'a dadhabbii keenyaan hin madaalamu dandeettii keenyaan hin madaalamu inni isa naafa ta'ee dhalatee sin fayyisaa isa jaamaa ta'ee dhalatee sin fayyisaa isa awwaalamee guyyaa arfaffaa sin fayyisaa hundumatu isaaf salphaadha haleluuyaa maqaan gooftaa keenyaa inni nuti waaqeffannu inni nuti duratti dhiyaanne kuni isa kana gochuu danda'uudha arras akkuma namoota warra dhukkubsatoota warra bishaan beetazaataa bukkee ta'an godoo sana keessa ta'anii akkuma warra dhukkubsatoota raafamuu bishaanichaa eeggatanii har'a dhukkuba garaagaraa fidattanii kan dhuftan in danda'ama in fayyama Iyyesuus azziraa isa bishaan raasu miti isa bishaan raasu utuun taane humna isa waan hundumaa danda'u amma ergama Waaqayyootu isinii dhufa miti isiniif Yesuusumatu isinii dhufa haleluuyaa amma namni yeroo baay'ee gara mana yaalaa gaafa dhufu ispeeshaalistii dhufe dokteriin dhufeera yeroo jedhan dhukkubsataan attamtaa innumti sila lafa harkisan iyyuu ka'ee gototama maaliif bakka dokteri isa caalu dhufe waan ta'eef carraa isaan fayyadamuun argachuun qaba ispeeshaalii caalu eenyunni haleluuyaa dokterii caalu eenyunni haleluuyaa sababii isa hundumaa danda'u ta'eefidhaam kan inni akkuma dhufeen siree kee fudhadhu ka'ee deemennaan ka'ee deeme ajajeeranni ajaja isaa jala eenyu dhaabachuu hin danda'u kan inni tayyade inta haleluuyaa inni abbaa keeti inni gooftaa keeti kanaaf jabaadhaa haleluuyaa inni jabaan isin rakkise sun mo'amaadha inni humna isin caale sun mo'amaadha inni humna keessan kararraa ta'e sun mo'amaadha utuun itti rakkadhu jedhe mitiiree namichi utuun itti rakkadhu itti rakkattanii isin itti rakkattaniittu itti rakkattanii Iyyesuus egaa dhufeera Iyyesuus egaa dhufeera inni fayyisuusaas battalatti siree fudhadhuu deebiinsaas battalatti ammuma fayyuun ammuma siree baachuun inni kana gochuu danda'u Iyyesuus azziran jedhe haleluuyaa itti madhaa egaa inni egaa gooftaan Iyyesuus Kiristoos utuma beekuu nama dubbatu barbaada amma waggaa 38 achi taa'uusaas hin wallaalle dhukkubsachuusaas hin wallaalle garuu maal barbaaddaa jedhe
yeroo baay'ee gooftaan Yesuus Kiristoos namoota isa kadhatan jaallata, namoota isaa wajjin haasa'an jaallata. Utuma rakkina kee beeku akkasumatti hin beekee na fayyisan jedhina hin jedhamu. Akkana dhukkubu gooftaan wallaalee akka itti nan fayyisu kadhachuu maal la barbaachise hin jedhamu. Kadhachuun ga'ee keenya, fayyisuun ga'ee Waaqayyo. Ameen. Kanaafi amantiidhaan Waaqayyoon duratti dhiyaatanii nan fayya jettanii amantiidhaan isa eeggachuutu isinirraati eegama. Haleluuyaa. Mee harka keessa walitti rukutaa Waaqayyoof galata kenna. Nu egaa waan sii kenninu hin qabnu, horii hin qabnu, meetii hin qabnu, warqee hin qabnu, waan siif kenninu tokko garuu qabna kan of harkaa qabnu inni immoo jedhanii maqaa Yesuusiin ka'ee deemeenaan namni deemee hin beekne ka'ee deeme. In danda'a gooftichi. Siifisiin hojjeta. Kaatee hin adeemta. Rakkina kee keessaa kaatee hin adeemta. Rakkina kee keessaa kaatee hin sokkita. Haleluuyaa. Maqaa Yesuusin isinirratti haa ta'u. Ganama kana isinirratti haa ta'u. Isinirratti haa ta'u. Maal rakkattee iddoo kana dhuftee maaliif teessaa galaana bukkee dhukkubaan qabameen baadhadeera iddoo kana dhufuun koo tureera fiiran qabu kan na gargaaru hin dandeessaa gooftaa namaaru rakkinaan qabamtee baadhadeera iddoo kana dhufuun kee tureera. Kayya deemi siree kee fudhamma fayyitetta. Kayya deemi siree kee fudhamma fayyitetta. Maal rakkattee maal barbaacha iddoo kana dhuftee maaliif teessaa galaana bukkee dhukkubaan qabameen baadhadeera iddoo kana dhufuun koo tureera. Fiiran qabu kan na gargaaru hin dandeessaa gooftaa namaaru rakkinaan qabamtee baadhadeera iddoo kana dhufuun kee tureera. Kayya deemi siree kee fudhamma fayyitetta. Kayya deemi siree kee fudhamma fayyitetta. Rakkinaan qabamtee baadhadeera iddoo kana dhufuun kee tureera. Dhukkubaan qabamtee baadhadeera iddoo kana dhufuun kee tureera. Kayya deemi siree kee fudhamma fayyitetta. Kayya deemi siree kee fudhamma fayyitetta. Fiiran qabu kan na gargaaru hin dandeessaa gooftaa namaaru. Fiiran qabu kan na gargaaru hin dandeessaa gooftaa namaaru. Fiiran qabu kan na gargaaru hin dandeessaa gooftaa namaaru. Fiiran qabu kan na gargaaru hin dandeessaa gooftaa namaaru. Fiiran qabu kan na gargaaru hin dandeessaa gooftaa namaaru. Harka keessarraa isaati. Fiiran qabu kan na gargaaru hin dandeessaa gooftaa namaaru. Fiiran qabu kan na gargaaru hin dandeessaa gooftaa namaaru. Dhukkubaan qabamtee baadhadeera iddoo kana dhufuu kee argeera. Kayya deemi siree kee fudhamma fayyitetta. Kayya deemi siree kee fudhamma fayyitetta. Fiiran qabu kan na gargaaru hin dandeessaa gooftaa namaaru. Fiiran qabu kan na gargaaru hin dandeessaa gooftaa namaaru. Rakkinaan qabamtee baadhadeera iddoo kana dhufuu kee argeera. Kayya deemi siree kee fudhamma fayyitetta. Kayya deemi siree kee fudhamma fayyitetta. Kayya deemi siree kee fudhamma fayyitetta.
kaya demi sireke budamma fayiteta kaya dem sireke budamma fayiteta kaya demi sireke budamma fayiteta Firang kabum kana gargaru indande sagofta namaru Firang kabu kana gargaru indande sagofta namaru Firang kabu kana gargaru indande sagofta namaru rakkinang kabamte baradera iddo kana turuke argera kaya demi sireke budamma fayiteta kaya demi sireke budamma fayiteta kaya de sireke budamma fayiteta kaya demi sireke budamma fayiteta hallelujah mata keenya gadi qabanne waaqayyoon galateeffanna Serish halapo gandara laba shida galamora dalamas. Hallelujah. Kelabarada moshede lebegede de saralaba yada mashia. Hallelujah. Ulawa karana mota kana ratti kam baname ataw. Inni warra jaman irratti baname. Inni warra nafatani dalatan irratti baname. Ulam fayyisuke. Ulam fayyina. Namoota kanarratti kan baname haa ta'u kan baname haa ta'u kan baname haa ta'u fayyanii abaanii hiikamanii abaanii rakkina isaanii irraanfatanii dhukkuba isaanii irraanfatanii seenaan isaanii jijjiiramu beekamtiin rakkina irraa ka'u beekamtiin dhukkubaa irraa ka'u jijjiiramu seenaan namoota kanaa Maqaa Yesuusin jijjiiramu jedhe dhibee isaanii ittiin fayyu jedhan dhukkuba isaanii ittiin fayyu jedhan seexanni induuta kan ittiin jedhu maqaa Yesuusin humni kee ganama kanarratti mul'atu humni kee ganama kanarratti mul'atu isa saantumu irraa tumuun jaalala kee haa ta'u isa saantumu irraa tumuun jaalala kee haa ta'u dhibee isaan nyaatu irraa tumuun jaalala kee haa ta'u haleluuyaa harka keessa walitti rukutaa waaqayyoof kana waan gootuuf galatoomi ulfinaan jajame yeroon keenya kana booddee jiru sirkatta eebbifamu maqaa Yesuusiin ameen waaqayyo isna eebbisu